Rotiyee kiyyaa yaa modeelessi koo burtukaanitti koosi buddeen galaa. Rotiyee kiyyaan akkana seenee rotiyee kiyyaa mana hidhaa sanaa. Rotiyee kiyyaa waan darbe dhiisii rotiyee kiyyaa safuun duraa ilaalee. Rotiyee kiyyaa rurururururee. Rotiyee kiyyaa yeroon si ilaaluu. Rotiyee kiyyaa na hin affisiisa. Rotiyee kiyyaa ati kutattuu dubartiiti. Rotiyee kiyyaa. Nagaan caalu nagaan waaqayyo isinirraa baay'atu hordoftoota Qeddoo YouTube subscribe like naa godha adarraa waaqa isinumee dhugaa rabbi ala taa'in jechuudha qorra keessa dhokadhee viidiyoo kana waraabaa jira adarraa isinitti haa ta'u Oromoo kiyya isiniin jecha Abiraamii akka jechaa jirutti jechuudha ani rootaanii guyyaa gaafa tokkittii kanan irratti yaadees hin beeku akeekees hin beeku haa ta'uyyuu malee maaltu hanga kanaatti akka isheen adeemtu ishee taasise waan hin beeku tokkollee hin qabu. Garuu immoo ani kaniini asitti poolisa faana atakara kaasaa ture ani seera hin kabaju jechuu koo miti garuu immoo farramuu hin barbaadu sababni ani hin farramneefis immoo sababan qaba yoo jedhu jechuudha. Akkasumallee hanga kanaatti naa dhiphattanii naa bilbilaa kan turtan abbaa koottillee naa bilbilaa kan turtanii galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Hanga kanaatti namni na jaallatayyuu jedhee yaadu jedhee jechuudha. Namni baay'ee si jaallata nutillee baay'ee si jaallanna turre har'as immoo Abiraam kooyii si jibbine osoo hin taane hojii kee jibbine kaan immoo nama jibbummoo jibbamaadha. Kanaaf iyyuu nuti amma hojii kee jibbine siin jenna. Haa ta'u malee gaafa rootaan qabsiiste sana gaa'ii sagalee sana harkaa fuudhaniitu guyyaa kennaniif guyyaa tokko jechuudha. Sanaa booddee viidiyoon kun siniif haa galu Oromoo qibamoochee bilxii ta'a gamna ta'a isaanii viidiyoo waraabanii ol kaaniitu torbaan tokko fa'itti guyyaa 3 fa'itti gallakkisu jechuudha. Viidiyochi kan turedha malee amma Abiraam mana hidhaa jira siniif haa galu. Amma egaa achi roottaadhaan waamee osuma kana jedhu roottaadhaanii maayinii yennaanii kootu taa'itii ta'inya taasofnaa jedhanii maal haasofnaa wanti hundumtuu dhumateeraa seera harka galeera jennaanii guyyaa tokko nuuf kennaniiru nan dhibbisiinii maaliif na dhibbistaa yaadni koo maaliif siif hin gallee jennaan maal barbaaddee jennaan anii fi ati teenyee walii gallee irratti haasa'uu qabna jedhe. Namni jechuudha haadha manaasaa faanaa sa'uyyuu akka Abiraam kanatti miti kan haasa'u. Abiraamii seeruma haadha manaa fi abbaa manummaa hin qabu. Haasaa hin beeku bakka guutumaan guututti jechuudha. Jaalalaan qabaniiti nan dhiisaa isan taasisaa ture sakaleessan dabarsee kanaafan kana hojjedhee dhugaa jiru ittiin dubbanne dhugaa jiru ittiin himne roottaan immoo kaleessa kan dabarsite qabdi yaadatti jechuudha. Atakara dubartoota faana inni taasisaa jiru jechuudha. Dhimma maaliif akka taasisu maaliif akka kana taasise hin dubbanne naasofne maaliif akkamittiin otoo inni bakka yaadatti hin kennin deebiitti hin kennin akkamittiin dubartiin kun dhiifama gootee fi wajjin hin jiraatti. Ruuttaa viidiyoo koo kana adaraa biras yoo ga'e dhaggeeffattu malee bira hin darbiin jechuudha. Hin deebiin of duuba jechuudha. Hin deebiin inni yoonanii maal barbaadde akka tinaa farramtuun barbaada jetteen jechuudha. Ani farramuu hin barbaadu jedhe maaliif farramuu hin barbaanne jennaanii si farrame taanaanii ani si irraas gargar bahe mucaa koorraas gargar baheera jechuudha jennaanii ani yuusa kanan barbaada jennaan anarrafachuun barbaada boqochuun barbaada jetteen jechuudha. Yoo anarraa adda baatedha jennaan eeyyuu gaafati qinxisseette bakka adda kutamtee baate gaaf sana nan boqodhe ani jennaan kana duwwaa fi miti waan hin dhaga'ee qabaa. Gaafan isarraa adda bahe lafa eenyuyyuu nan arginettani baqadhee adeema bada jetteetoo jirtaa jedheen jechuudha. Maaliif hanbadaa maaltu na balleessa jetteeni isa biraanis immoo maaliif inni taasaa turte achitti yeroo isaan nu gaafatanii algaarratti wajjiniin qabeeraa
jetteetu haasawaa turtee eessattis na argite sun maal godhu na argite maa sobdaa jennaani waanan sobuun qabu marrajaa yookiin immoo maal jedhama qabaa sitti agarsiisuu nan danda'a bilbila koo keessatti jetteen kaayii waan isaan godha waan isaan taasisan yooti waraabameetu ergamaaf natti fakkaate ruuttaadhaaf jechuudha. Ruuttaa bichaa maali Abiraam nutiyyuu mi argineerra nutiyyuu argine paantii malee gaafa ishiin jechuudha qullaashii akka ati baachaa turre qullaashii jechuudha dubartii paantii ofirraa hin qabne mee baatte ati kana caalaa maali dharee halgarratti arguun jechuudha gaaf qabu immoo sifaana cibteetti biraankiidha jettanii sifaana cibteetti biraankii taasisuu qabnedha iniiti isaan nama furmoo nama sadii ta'an sifaana cibsaniiru gizee baay'ee halgarratti si qabneera nutiyyuu waasiidha. Waasiidha jechuudha ishiniyyuu jetteetti saba targaa jira biyya targaa jira siin jettee jirti jechuudha eessa turte limmanaan kun hundumtiyyuu ija keessaa naa ilaalinaa sayii inni jettee natti gateetti susukkumtu eessa turte kaleessa isa biraanis immoo yeroo baay'ee dhufeenii si kadhadheen ture akkananii sirraa osoo hin taane akkananii xiqqii qabadhu gochaa turte yeroo baay'ee mana kee dhufee si kadhadheeraa isgoo jedhee si kadhadheeraa abbaan kiyya hanga si kadhatutti obboleessi kiyya hanga si kadhatu obboleessa keetu gaa'ela ruuttaati obboleessa keetu ishii fuudhe ande situ ishii fuudhe malee si faana jiraatti dubartiin kun kunuunsi ta'eef hin jiru. Isa biraan immoo mucaanaa kenni edderkas ta'eera ta'ennaani mucaa makaraa meeqatti arge siqaa meeqa itti arge sitti dabarsee hin kennu cuucii waan tokko hin beekne hanga waggaa 5 seerriyyuu ina ajaju jechaa jirti jechuudha ishiin inni immoo mucaanaa kenniiti ati akka barbaadde ta'e dhugaa jettee eenyutti kennite eenyu guddisaa akkamittidhaan dhugaan siniin jedhe baay'ee warri ruuttaarratti afaan isaanii bananii jechuudha. Warri maayisiste maa qabsiiste maa akkas gooteettanii jechuudha boruu keessan of fuuldura ilaala of fuuldura hin gufattu suuteedha suuta hin cabdu gaafa sana jechuudha rakkoo guddaatu sanirra gahaa jechuudha uma wanti ishiin gootan jiru uma wanti ishiin balleessitan jiru waan lekki waan sirrii goote kadhatteetti sagaddeetti naaf farrami jechuun ruuttaa jechuudha jalqaba isaa gaafa duraa jechuudha iddootti deebi'ii abbaa manaa ta'ii ilma dhiiraa ta'ii of qabiidha kan ture garuu immoo sun deemee maal fiddi eenyutu ishii faana jira kan jedhu hanga kanaatti deemame dubartiin jechuudha deebiftee surree keessan keessatti akka isin ofirratti fincooftan singoote jechuudha har'a sukkaaree jettus muraaree jettus shunkaaree jettus maqaa meeqa masoo meeqa waamtuyyuu ruuttaan jechuudha jaalalli ruuttaa keessa jiru baay'ee akkuma abeel jedhayyuu jechuudha abeel akkama jedhe maal akka dhabeettu ruuttaa jaalala Abiraam fixachuu ishii Abiraam mana hidhaatti darbachuu ishiitti nan beeke ruuttaa fana yeroonni ani dabarse suniyyuu har'a na gaabbisiisaa jiru ermellaa faana ture yeroo dabarsuun hin jedhu seetanii akkasa darbatoota kasedhe hin argitu suuteedha alaala gudii jira jechuudha akkasitti egaa kadhachaa ture jechuudha baay'ee tokkodhaanii kadhateera jechuudha baasawwii maaliifidha ani dhiifama naa godha malee jechuudha namni gaafa dhiifama gaafatu wanta keessa dabarsisana waan tokko maaliif sababa maaliif akka balleesse yoo natti mee dhiifama na gaafate malee osoo dhiifama cal'ina gaafatu natti hin tolu irra dibaa sana hin jaaladhan maaliifi boru irraa ka'a waan ta'eef gaafa irraa ka'e immoo rakkoodha waan ta'eef jechuudha obboleessa Abiraam ilaalaa ifaa gaashee ilaalaa Abiraam ilaalaa wantoonni darben buruu ilaalaa abeel ilaalaa wanta dabarsaa taasisaa turan sana akka ka'uun barbaadan abaddan dubartiin kun immoo xuraawaa keessa dhaqeetti jettee gaafa galte ishiinis hin xuroofti jechuudha karaa biraatiin jechuudha xuriidha wantichi maaliif dhugaan akka dubbatamu waan hin barbaanneef boruudha kanaafiyyuu ta'uudhumayyuu hin qabaatu jechuudha waan akkasii kun hundumtuu jedhe isa nani bishooftuu deemeef miti jedhe maal bishooftuu tokko torbaan tokko meeddatti deemte dura hoo maal gochaa turte dura maalidha kanatti taasisaa turte haati manaan kee ciiftee deessee wanti baay'ee kan ishii barbaachisu wanti mee kan ishii barbaachisu
ati dubartii ormaa faana akka barbaadde ta'aa turte jechuudha. Zanaan jedhan jennaati, fataan jedhan jennaati, maal fiddan jennaati. Nadhiisaan fedhuu ani isheen danfeenee sammuu konfataa godhatte miti. Akkati miti kan sammuu kee fataa gootu intala namaarraa dhimma qabdu edda fixattee booddee fataa jechuu dandeessa. Isheenis jireenya mataa kootiin jiraadhanis atis immoo jireenya akka barbaadan ta'uu yoo si mijateera ta'e itti fuftee jiraatta. Yoo barbaadetti algaa xoxxee jechuudha. Asinis dirdirri goote walakkaa cisuu dandeessatti. Bagasiin jette. Kanaaf iyyuu jechuudha. Sirbichi maaniyyuu waan irraanfadde. Iyyafaraja ሰው ብቻ waan akkasiiti jechuudha. Namni arga maalluun jedhu waan akkasiidha natti fakkaata sirbichi jechuudha. Gara dhumaa irratti jechuudha. Sirbi isaanii gara dhumaa irratti keessa bubbufatamee hordoftoota onni nama tuqa. Garuu hojiin isaanii immoo jechuudha. Hojiin isaanii immoo laphee nama tarsaasee nama daffa'a. Isa dhugaan isin waan hin taane jechuudha. Amma dubbiin Abiraam jabduudha dhugaan isin jedhe cimtuudha. Maaliif jennaani? Tokkoffaa wanti inni miidiyaa irratti gochaa turedha. Otoo karaa biraati miidiyaa biraatiyyuu Abiraam hanga kanaatti na deemu ture. YouTube sila ta'eef malee jechuudha. Keessattuu tokkotti hin deemu ture. Anta akka tukiin suni rakkisaadha jechuudha. Sukaaree kiyya kootu damee kiyya kootu mucaa kiyya addaan na baasiini ani siin addaan ba'uun barbaadu itti bochayyuu kana booddee bakka achitti gattee ani mucaa koo gatee na feettee baate jechuudha. Isheeninna fataatti jedha ishee fataa jenna fataa jedha sinin jechuun jaaladha. Basa biyya kutattuu dharuuttaan dhugaan sinin jedha biyya biraatti iyyuu darbuu dandeessi. Itoophiyaa keessa iyyuu ba'uu dandeessi. Inna maaliif hojjechuu dandeessi waan hundumayyuu jechuudha. Inna kana iyyuu ilaalaniitidha akka isheen Abiraam irraa gargaree akka baatu kan hin barbaanne sinin jechuun jaaladha. Fataa jedha sinin jedha.